Namoonni baay'een alamii harki keessii fayyee jiraayi. Ettaniitu gaaffii na gaggaafachaa jirtu. Kanaafan harka kiyya noormaaliidhaan isinii dhufee harki koo noormaaliidhaan dhufee jira ofirraa eegee jira. Ashama harka fuunee akkam jirtu nagaa keessanii hordoftoota chaanaalii koo hunduma keessan nagaadha jirtu fayyaadha isiniin jedha baga nagaa taatanii. Warroonni mana koo haaraa dhuftan asumaan maamila naa ta'uu hin dagatinaa. Warroonni dura immoo maamila koo taatanii jirtan laayikii godhaayi. Akkasuma sheerii gochuullee hin dagatinaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyyaa hedduu takka galatooma. Hedduu takka galatooma isiniin jedha. Sababiin isaa namoonni baay'een na gaafachaa jirtu. Koomentii keessan danuusaa dubbisee akkam taate alamii akkam taate waaqayyo siyaa bakka sarittiinuu fayyaa qabdi. Maalirra jirtaa naan jettocha harka koo kana kunoo asinitti mul'isaan jira. Badaa mul'atu garuu amma duudee jira jechaadha bakki ciniinnaa ishiinaaf duudee jira siniin jedha. Innaa badaa hin mul'atu. Gooftaaf haa galatu ciniinna ishiinarraa duudee jira. Akkasuma xiqqoo ishii omaan lafee yoo nan xunne beektu isa kana harka lachuu ta'e beektu harka lachuu ta'e omaa miti lamaan isaatiiyyuu naaf fayyee jira siniin jedhaa galata waaqayyoo galatooma hundumti keessaniyyuu. Egaa jireenyi biyya lafarraa kanaa qorumsa qaba waan ta'eef qorumsa qabaachuusaa immoo hin dagannu kana beekeetumaan isiniin jedhaa. Waan xiqqoo ishii halkan bichaanatti dhaga'amachaadha. Halkan xiqqoo ishii tassaa sinarraa gadi hin galle furdina isinitti fakkaatin. Kun furdina isinitti fakkaati furdina harka bichaa furdadhamoo. Innaa omaan jedhu siniin jedha. Omaan jedhu galata waaqayyoo galatoomaa dhugaa rabbiiti. Edaa hordoftoota akkaatti na hordofee waaqayyo si rabbiin keessaa fayyisu kannaan jettan baay'ee keessan dhugaa. Akka hedduutti asin dinqisiifadhe galatooma jecha isiniif dhaba sababiin isaa baqa siin qaba jechuudha dhugaa waan kamoo ta'eyyuu hordoftoota koo siin qaba isiniin jedha natti dhaga'amirri gaafsanaaf akkamitti akka isinitti himu bar lafatti otoo isaan ta'e yookaan ollaarree itti mirmatu yookaan waan ta'een illee rukutanii too eenyoodha jechaadha. Waan natti dhaga'ame keessaa hoggaan harkasa kanaan dhahe harkasa kana na ciniinti hoggaan harkasa kanaan dhahe harkasa kana na ciniinti booda lafattan kufe dhugaa dubbachuudhaaf lafattan kufe jechaadha. Achi hoggaan lafatti kufu itti teessatuma waan irree kiyyaa kana waan kanaa kan akka hanyuu sanitti akka bineeldaa takkatti nama cufte dhugaa rabbiiti jechaadha. Nan boo'e imimmaan kun hirqe waan baay'ee natti dhaga'ame jechaadha. Maalaan jedhe seetan abbaan manaa niitii kanaa biyya kana hin jiru biyya ormaa jira saritti hin jaalatu ture waan ta'eef jechaadha. Saree san anarra ishii jaallatu waan ta'eef yaa'uka haa ta'u beeka innaa cubbuudha jedhe innaa barreesse karaa wasaappii cubbuudha jedhe innaa barreesse achumarraa na cubbuudha sareen jedhe amma sareen bahuush jechaadha. Achumarraa nan anoo cubbuu mitiin jedhe. Dhugaa rabbiiti ani cubbuu miti dhiigni koona keessaa dhangale natti dhaga'ame natti baay'ee tokko natti dhaga'ame edaa jarri kun odoo afaaniin kofaltuu jaalala keenya sutuma itti kanan jedhudha. Yaada jaalala maaliif beektii miti jaalala keenya maaliif qabdii miti isaan innaa baay'ee tokko jechaadha natti dhaga'ame homaa miti fayyee garuu sarittiin immoo qulqullina qabdii akkamii wanti saayii qulqullina qabdii namoonni baay'een immoo maali bakka tarii sirrallee bor waan tokko ga'uu danda'a. Inni nitti amanadhe jabaadha dhugaa waaqayyo omtuu narra hin ga'u. Omtuu narra hin ga'u isa amanadhe jechaadha. Rabbi odoo waanuma fedheetuu dhufe iyyuu dabarsee waan fedhettuu nan kennu jechaadha. Inni sareen immoo saree manaati. Doktoroonni waraqaa ishii ittiin eenyuu kennaniif laallan homaa rakkoo hin qabdu sareen jedhanii. Mana waan ta'eef homaa rakkooyyuu hin qabdu takkaayyuu jedhanii egaa homaa miti isiniin jedha qorumsa waan ta'eef hankoo qorumsa garuu torbee tokkoof nan rakkadhe harka lama akkattiin ciisuun dhabe dhugaa dubbachuudhaaf ila harki asii olee bobaatti na hiitee kun asitti na hiitee lamaansaa jechaadha. Hirir godheen na guba eewu kootti nima daree nama itti maddu hin qabu otoo na dhukkubuun nan dhukkuboodhaan fayyaadha nan dhukkubuun jedhaan.
otoo waaqa harki akkatti na nyaatee gara bobaatti asii ol na nyaatu warra fayyaa kiyyaan jedhaan. Innaa akkasis isiniin jedha. Hordoftoota koo galatooma dhugaa rabbii hedduu takka galatooma. Simbichaatu naa birmate simbichaan na dhaqqabe. Waan kamoota koomentii keessan laaleen jajjabaadhe. Beektu dhiiga koo gaafas bahe sanaa fi natti dhaga'ama ture jechaadha. Lafan naan marayyuu anaan yeroo hedduu dhiiguma baay'eellee waan hin qabu miti jechaadha. Otoon dhiiga baay'inaan qabaadhe illee homaa miti. Dhiiga baay'ina waan hin qabneefu natti xiqqishuun humti mana jalaa buuti jedhee natti dhaga'ame homaa miti. Waaqayyoo jedhe biyya kootti galee deeffachuu hin danda'a. Biyya kanatti immoo dhiiga maalitti sii deebi'are kanaa akkasis isiniin jedha. Kanaafuu isin galatoomaa ani ooleen jira. Waan kamoo ta'e ooleen jira. Yaa otoo saritti waan ta'e san qabdu ta'e isaan kana qabdin jedhan beektu miti waliif shaffanu malee. Ani garuu isaan itti amanadhe jabaa kana waan hin qabuuf homaaf takkaaf shekkii hin qabu isiniin jedha. Kanaaf fotoon guddisuu na nyaatte waan ta'eef otoo harki kiyyarraa nyaattu otoo shaaworii gashuu otoo soofarratti ogde soofarraa xaraguu lafatti ogde lafaa xaraguu otoo bakka hafa kam keessatti ishii wajjin eenyuudhu deebitee harka kiyya na nyaatte waan ta'eef namarraa nyaatte nama nyaatte. Ingadda akkan kolfaa isinitti haasa'u miti. Baay'ee natti dhaga'ama. Hordoftoota koo isinitti illee dhaga'amiin jedhee tanan jajjabaadheetti kolfaa isinitti haasa'e isiniin jedha. Egaa maal goona reebiyyuma lafaa kanatu bu'aa ba'ii qaba waan hunduma qaba waan ta'eefi kanumaaf isiniin jechuu barbaada. Sanaaf umaa miti kan ikin akka gaarii dareebeen jira fayyeen jira isinillee galatoomaayii hedduu takka galatoomaayii fayyina koo mirkaneeffadheen jira. Yaa umaa miti xiqqoo kan maaliif seetan hojii hin dhaabne hojii hojjechaa waan hin jiruufu har'a maskootiin ni qaawaleeshu. Engaddas maskootiin ni qaawalee maskooticha harka koo akkas eenyu godhee waan inni quufu harkicha koo kana na eenyu na dhukkubse jechaadha. Umaa miti kaa ta'u kaa maal goonare wanti godhan hin jiru. Yaa biyya ormaa jirra waan ta'eef isiniin jedha. Hordoftoota kiyya waan dhaggeeffattaniif hedduu haa galatooma. Sagalee koo isinitti baay'isuun barbaadu. Dhugaa rabbi galatooma naaf birmattan. Isinin qaba dhugaa waaqayyoodhaan gaditti isinan qaba hundumti keessanuu galatooma. Rabbi baga si baase kan jettan amiin. Waaqayyo baga si baase kan jettan amiin. Hundumti keessanuu naaf jiraadhaa isiniin jedha. Yeroo gaarii naaf qabaadhaa. Bye bye.